Nageenya alaarra jaalalli Waaqayyo isin haa baay'atu. Obboleewwan kiyya, akkam jirtu? Fayyum nagaa keessanii jirra? Nu galata Waaqayyo, baga jiraattanii. Baga jiraattanii hundumti keessanuu. Nagaa keessanii jirtu? Nagaadha. Waaqayyoof galanna ta'u. Akkam, nagaadha isinii? Galee dhumarra bahee. Dabaleen jira jechuudha. Yaa xiqqoo sagalee itti dabale malee. Egaa Kunoo egaa hojiitti kaanee namni andeenyaan hojii jalqabe argitanii akkalee galgala ankaleessa galgala deenyaan har'a soosaan uffata daa'imaa albaatii miiccuu gadi. Akkasiin jedheen duraanuu baga gammaddee, baga nagaan hiikamte jechaa ture. Lakkin sobne, deenyee ganama amma sa'aatii 1 walakkaadha. Laala, sa'aatii kana soorsa halkan obboroo kee dhugaa uffata miicuudhaan ilaala. Obboroo akkana dhirsa gaariitiin haa yaadu. Ani yeroo inni uffata walitti guuru ganama ka'ee maali nyaattoon duubaa kotochan jedha. Ganama ka'ee maa jetture kun ergasii uffata miicca. Dhirsa akkana Waaqayyo isin haa kennu, dhugaa Waaqaan isin jedha. Yaa biraan godhadhee yaade, garuu gochuun garaan na hammaate na aarsure. Kanaaf nagaadha isinii jirtu? Nagaa keessa jirtuu? Baga jiraattanii isinii. Kanaafuu kunoo dalagaatti kaane egaa ganama murataan gahe. Hojiin qabbanadhe maraatan jedhani. Kanaaf isinillee jirtu, baga nagaa taatanii. Kunoo nuullee fayyinee kun akkanatti. Gargaaraa isinillee akkanatti laa ilaa ilaa garaachessuu duwwaa otoo hin taane, garaachessuu bichaa otoo hin taane, wal gargaaraa. Warra dhiiratti jirta hoo dubartiilee jirtu? Warri dhiiras tarii jiraachuu danda'u. Garaachessuu bichaa miti, wal gargaaruun isin jira. Takka takka immoo garaachoo jetteetu jirti gaa. Akkam? Boodan isinitti hima. Naan galle, baay'ee barbaade. Jechuun anumati jette kananis komii deebisuu bane. Jechuun garaachessitanii irraa baqachuu irra intalattiin nu gadi buute maal yoos? Intalattiin nu gadi buute karaa keesse. Gad buute. Abuutu baay'ee. Yoo amma lafa kanatti dubbi jette maal gootu ta'u, uffanni kun hin qoori. Waan gootiree. Haamuna tirbuu kanatti. Arangaa akkamatti darba dhiise. Kanaafuu Waaqayyo isin haa eebbisuu, eebbifamaa isinillee jiraadha. Kanaaf isin nagaadha mitiire? Hundumti keessanuu naguma. Namuma nagaa qabu. Illee nagaadha, galata Waaqayyo. Kunoo ganama. Ganama hojiitti kaanee. Nama nagaa qabuu fi nama qalbii jala Waaqayyo namaa kennu. Jalaa ciccuuf jedhamna, booda immoo nutti baay'ata hojiin. Kan nama sadaffaas jiraachuu danda'a booda. Jala jalaa miicitee keessaa jechuudha. Kanaaf amma teenya teenya jalaa baafannaa nama sadaffaa. Uyyuu. Kanaafuu dhirsa gaarii Waaqayyo isin haa kennu isiniin jedha. Yoo dhirsa gaarii qabaattan isin gargaara. Ganamaan ka'ee uffata isinii miicca. Dhugaa dubbachuuf isumatu illee miicca. Garuu hin dhukkubaa ture. Kalee bulkoosii sakkaatee mana yaalaa oolee, har'a immoo ganama ka'ee viidiyoo isinii waraabadhe. Kalee yeroo hundumaa isinii silacha oolee dhiise. Har'a immoo ganamaan ka'ee uffata nu miiccuu jalqabeera. Natti dhaquuf hin sodaadhe. Gadhiisee haa ta'an fuudha. Kanaafuu maarree maali, like yoo xixxan, subscribe yoo goote, waraannisii mara qofa ciqiraalle. Miidhina dhukkubee ani ga'een dhaabadha. Akkatti ofirra taa'uun geetu sirriin. Miidhina dhukkubee. Akkanatti uffata miichaa haa. Dhirsa gaarii qabaachuu immoo soorsaa, dhirsa gaarii qabaachuu akka keetti qabeenya, dhirsa qabeenya qabu qabaachuu wayya. Dhirsa qabeenya qabu qabaachuu qaba. Ta'e. Maal? Maal godha dhirsi gaarii? Maal godhuu didee jiru kaameraa? Kaameraa kana godhuu didee. Dhirsi gaarii maal godha? Egaa. Dhirsa qalbii qabu qabaachuu wayya. Qalbii qabu kana hundumtu birrii qabaannaan qalbiin qabu. Birriin maal horee numti maal godha jaalala hin? Iddoo birriin jiraatee birrii isaa abdataa malee ganama ka'ee uffata miiccee, ganama ka'ee qursii hodhisee, buna danfisee deema argu. Hin godhattee yaadda akka? Jaallatee godha. Akka kootti dhirsa gaarii qabaachuu wayyaa, dhirsa qabeenya qabu qabaachuu manna. Maaliif madaalta? Atillee waan itti atillee yaa warma gurraacha taateef na gabbaruu jetteeti. Ayii. Atillee waan gurraacha dhuftee na gabbaruu jetteeti odee sorsii dhiisee. Kanallee Maal diimina gadi kadhannu qabu? kanallee muudii walirratti qabannu niis. Sissiin jedha kanaallee. Dhiisii. Kanaanillee kan goyoomsitu. Kanallee atillee kanaaf na kadhachuu fedhiisi. Sissiin jedha kana. Dhugaa keessatti. Duraan agabbaa qabeenya itti yeroo barbaadde kaayyoon jedha. Ee. Salaammaa kana godha. Qabeenya itti sinamanu. Mana itti sinamanu. Kanaafuu Kan itti amanu Waaqayyo duwwaatti. Fi fayyaa duwwaatti. Kanaafuu maal jettaarre? Isin baga jiraattanii jedhaan, jireenyi keessan baay'ee namatti tola. Baay'ee naa gammaddanneen gaddaa. Isin argitan miti garaachi wayiitu jira. Garaan isin godhe isinan argadhe hin gaddaa. Gadi buuteera. Aduu beeketti immoo kan beekan. Ililleen keessan bichaan lafa guutee jira. Inni lif jedhe kana booda deebi'ani. Aduu sana ililleen keessan akkana jalaan dhumnee isin jedha. Dara kan jenne isinii jenna. Annan galaba kanatti qorraan. Ishi bakka jedhaa jedhiin kanan galash. Ciao jedhiin nan gala, aduun illee xiqqoo baara ta'u. Bishaan sitti qorraan jiru qorraan baay'ee natti qorraara. Harkoo naa adoole. Maal jetteef si aduudha? Qorra. Kanaaf jedhaa isinii fayyaa nuu ta'aadha. Deeffadhaa, deeffadhaa, bakka deeffadhaa. Kanaaf isiniif fudhadhe. Deeffadhaa. Deeffadhaa bakka. Dhugaa Waaqayyoon isiniin jedha, akkanatti ganamaan ka'ee uffata miicaa jira. Waaqayyoon isaa eebbisu. Qorra naannoo na qoqotteesse, dhugaa. Baay'ee qoqottaa'e. Narraa fagaate bilisa isinitti agarsiisan ture. Nama garramaa dhugaa Waaqa, nam tokko tokko garuu Waaqayyo yeroo tokko tokko Waaqayyo lama nama miidhu. Anatu qorreessa miti erga kana anatu laala harka akkatti ilaalu idda intini na yaase shifshif natti. Gannaa yeroo tokko tokko Waaqayyo waan lamaan nama miidhu isinii galee, wayiin fayyaa isin miidhe, wayiin immoo waan ta'e isin miidhe, waan biraan illee isin hin miidhu. Waan gaarii nama gaarii isinii kenna Waaqayyo, isinillee waan gaarii hin dhoowwatiin, obboleewwan kiyya. Narra fayyadu akkamii kan jira ganama yeroo inni ka'ee firaashi dibdib godhee intini walitti guuruu jargi. Yeroo inni tiraasiin eelaa butee maal jedhu hundi jedha, hara qorra. Fooxaa fudhee jira mee booda boodatti kolfiina mamma ara mamma wakkaatti waan barbaadde jira. Silaallee prank godha deeni, maal jedheen prank godha? Maa jedheen aarsa isaatii kana garaan na hammaate. Kanaafuu Waaqayyoof haa galatu, inni somaan jedhu kaleen mana yaalaa oolee an hojii dhaqeen se'ee misaaf hin dhuftuu jedhee yoon dawwalu sammuun nama dhukkubaayyuu ture, isas misaadhaaf hin dhuftuu jedhee yoon gaafadhu mana yaalaa naqee bayan sitti ni godheen zim jedhe malee gulkoosii gimmaashaan ga'ee qo'ee harkarraa fixeen dhufa naan jedhu. Rifadhee dhugaa Waaqaa waan dubbadhu wallaalee maanatti immoo hin himneen, sitti immoo hin barbaanne, jabaadheetuma du'aan koo ka'ee jabaadhee yoon naqu anumaa achi seenu isaa harkarraa fixaa jiru, anumaa seenuu dooktarri dhufee irraa buqqise. Kalee dhukkubsataa oolee har'a immoo uffata miicce ganama obboroon ga'e. Innaa Waaqayyo nama gaarii yoo isinii kenne akkanatti dhugaa Waaqayyo dibee isaa dheeressu, Waaqayyo isaa jiraachisu. Homaa jechuun hin danda'u. Soorta! Galatoomi kaa, eebbifame ishii waan uffata kana nu miccitee ganama kanaan. Ayi guddadhuun jedhe. Eh? Guddadhu waan na gargaarteef ganama kana. Lakki, galatoomin jedhe akkasumatti. Hayi, Waaqayyo isaa eebbisuu, dhugaa Waaqaa eebbifame. Ameen jedhi kaa. Waaqayyo waan gaarii siif illee haa yaadu. Akkati waan gaarii yaaddu. Waan gaarii Waaqayyo siif haa yaadu. Ganamni dafinoo kun waan gaarii siif haa yaadu. Ganamni qorraa kun waan gaarii siif haa yaadu. Akkanatti uffata miicaa naa miicaa jira. Isaa eebbisu Waaqayyooniin jedha. Isinin jaalladha. Like godha. Yoo isinitti tole like godha isinin jedha. Na jajjabeessaa, comment gaarii naa barreessa. Comment keessan nan barbaada. Waan irratti hojjedhu immoo yoo hin danda'e kana irratti hojjedhu naa jedha, nan hojjedha. Isinin jedha ishee. Isinin jaalladha. Isinitti hin dheeressu kanaan booda.